harka fuuni akkam jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa walabaa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaati. Oduu sa'aatii kana kan isinitti himu ana Addisuu Ababaati. Marii biyyoolessaa sadarkaa biyyaatti gaggeeffamu adeemu keessatti paartiileen siyaasaa muraasni fedhii akka hin qabne koomishinichi beeksisee jira. Daawwattoota kana akkatti nutti dhiyaata. Marii biyyoolessaa sadarkaa biyyaatti gaggeeffamu adeemu keessatti paartiileen siyaasni muraasni fedhii dhabuu isaanii koomishinichi beekse. Koomishiniin marii biyyoolessaa sadarkaa marii ajandaa walitti qabu caamsaa 21 hanga 27 magaalaa Finfinnee akka geessu ifumseera. Marii biyyoolessaa sadarkaa biyyaatti gaggeeffamu naannolee Sidaamaa fi naannoo Tigraay irraa kan hafe iddoowwan hedduutti hirmaattota adda baasuu danda'amu irratti hojjetamuu isaa koomishinar Zawudee Asfaw dubbataniiru. Bakka baay'ee geenyee jirra. Sidaamaa fi Tigreeti. Han Oromiyaa fidnee jirra. Hammaan itti deemnu han kana Oromiyaa keessa ta'ee bakka hojii xumurratti waan amma har'a gochuudha kaane kana bakka hundatti hin goone jechaadha. Kuni amma mariin kuni waan guddaa maalinni saba kana wakkiila isaa haffilee koomishinii miti. Waradaa keessa buunee waggaa laallu dubartoonni wanno jaarmaa isaanii qaban, dargaggoonni jaarmaa isaanii qaban, warri amantii jaarmaa isaanii qaban, hundumtuu jaarmaa qaban, jaarmaa 10 waradaa tokko keessatti. Jara kana hannu goone maalinni bakkee irratti wal ga'an qopheessineetiif waggaa hojii kana hojjetan immoo nama taazzabu, nama torba, an paartiin keessa jiru, ani siviil sosaayitiin keessa jiru. Warri amantii an jiru isaanis abaluu dhiisin jedhan. Sultaan akkana hojii suni sibsabaan gaggeessamu suni nagaan akka gaggeessamu baddumaa laaludha. Abaluu naa ta'a jedhee haffilu maabara isaaniiti. Sabatu fila maleedha wannoon ifilu. Koomishiniin kun ifilu. Wayii mokkiloonni teenya waradaatti erginee jara kana onnudha. Haffilu immoo maalinni biyya tokko keessa nama ture kashrabbeen biyya keessa kaattu hin taatudha. Amantii namarraa hin qabu. Adaraa namaa baachuudha gateetti bal'aa hin qabu. Jara akkanaaf filaa jedhaneet itti himame maleedha. Abaluu fili jechuudha mootii. Amma warri jara akkasitti filame suni as ga'aniiti. Shaggaritti waggaa agartu hundumtuu roobirraa kaaseeti. Warri dhufe kuni maalinni biyya kana hanceessisuu danda'u rakkoo Itoophiyaa kana aniikuu danda'u maalinni jedhaniiti ajandaa ofii dhiyeessu jechaadha mooti. Ajandaa sanarratti haasa'aniiti ajandaan tuulaa xeefis jechuu dandeessa baay'eedha. Isa keessayi kaminni biyya kanaan guddisu ikoonoomiidhaan sooshaaliidhaan nagaa buusu waan danda'u ajandaa kana jedhanii isaan filatanii mooti. Biyyatu ajandaa kana jedhamalee koomishiniin kun nama tokkottu ajandaa kana kaasee hin jenne. Ajandaa isaanii erga filatanii booda immoo asirratti federaalii irratti marii guddicha irratti wakkiilota isaanii immoo achitti onnu jedhanii ton. Jarri kun amma waggaa agartu Oromiyaa keessa waradaa meeqatu jira. Dubarri waradaa meeqa keessaa dhufti gara 270 keessadha. Dubartoonni kun waradaa ta'aniiti mooti. Bakka tokko ta'aniiti sagaleen dubaraa akka sirriitti mul'atu akkasitti an goonu maleedha wannoodhaan mooti. Akka koomishinar Zawudeen jedhanitti paartiileen siyaasaa biyyatti keessatti argaman hedduun isaanii waliin marii taasifamu booda waliin hojjechuu akka eegalan eeruun muraasni isaanii fedhii akka hin qabne agarsiisu isaaniis dubbataniiru. Ogaa duraan calqabnu wannooti hundumti isaaniitu waan baay'ee haasa'an. Booda laalaa itti dubbachaa wal ga'ii goonee hal ittiin deemnu kana akkana jennu gara jaarmaa 50 amma wajjin hojjeta. Isaa mooti waradaa irra bu'anii waggaa biyya of filu akka taazzaabii tokkootitti han jiraatan isaan. Wannoodha amma waggaa bakka hundatti waggaa agartu waradaa tokko keessatti waggaa dhagaarsi hin jiran obboleessa kun. Han jiruma. Hanuma jiru sanii hojjenne. Warri paartiileen biyya filuu kana irratti wanno ta'aniiti komitee nama torbatu jira. Komitee kana warri siyaasaa keessa jira.
innimmoo oggaa ta'uu achitti oggaa ta'uu baate amma shaggar irratti immoo paartoleen asirratti wannoo jedhan kun qooda isaanii immoo haa fudhatan akka fudhatanii wannoo carraan banameefii jiran dhufanii haasa'uu hin danda'an. Amma warri siviil soosaayitiitis oggaa agartu maal godhanii taa'aniiti nu wajjin jarri waradaa bu'ee oggaa biyyi ol filu laalu kun meemoraandamii nu wajjin faramanii jiru. Warri paartiitis, warri siviil soosaayitiis, warri diriitis, warri haayimaanotiitis. Kanaafuu nuyi filmaata kana keessa harki keenya yoo goone kan asitti micciiru san achitti micciiru keessa jiru. Namni amma tokko tokko jiru hisseennu jedhan. Maaliif hisseen tokko jennee amantii isinirraa hin qabnu jedhan. Baqaqsee sanaan garaa kootti agarsiisa. Oggaa amantii nurraa dhaban abalu zigiyyeen kana jedhanii afidan. Kana caalaa nuyi nu bichaa dhamati mootummaan isin hin amatama. Komishinichi hojii isaa keessatti hanga ammaatti gidduu seentummaan qaama kamiyyuu akka hin jirre kaasan jiru. Waan baay'eedha. Garuu hamma ammaatitti nuyi hojii keenya hanga baasa baasnu paarlaamaa irratti hambaasu. Gaaf tokko paarlaamaan hojii kana kanaan qajeelchaa jedheeti nutti dubbatanii beekan. Gara tokkoon immoo maal inni horii keenyaan mootii aan hojjetu mootummaan bajatan umureeti. Isa bichaa oduun ta'een warri addunyaatis biyya kana keessaan jiran hunda bakka tokko ta'aniiti gazzaba UNDP nu kennu. Gazzaba UNDP kennu harka keenya isseessisnee gazza ministeetii bulta. Kana keessa maal inni baay'een keenya maal inni bakka bakkaa dhufu hin beekama inni. Ani amantii irraa hin qabne oggaa jedhan seenaa keenya dhaqanii haa qoratan. Akkanumaan ka'aniiti wannoo warri amma alatti hafe kunis akka fe'ee kiyya oduu ta'ee ala jettee hamma mormitu poolitikaan immoo dhiyeessiidhaa mooti. Waan xiqqoorree bu'aa oggaa argitu keessa seentee hojjechuu si barbaachisa. Amma waan nuyi jiru gara 10 hin ta'an kokkosii keessaan jiran hisseennu jedhan. Ministeerri deetaa ministeera dhimma alaa ambaasaadar Misgaanuu Aragaa abbootiin qabeenyaa Turkii hojii investimentii Itoophiyaa irratti akka hirmaataniif waamicha dhiyeessanii. Dabatu kana akka ta'an dhiyaata. Ministeerri deetaa ministeera dhimma alaa ambaasaadar Misgaanuu Aragaa abbootii qabeenyaa Turkii hojiilee investimentii Itoophiyaa irratti akka hirmaatan waamicha dhiyeessanii. Foorumiin investimentii Itoo-Turkii magaalaa Istaanbulitti gaggeeffameera. Ambaasaadar Misgaanuu Aragaan foorumicha irratti haasaa taasisanii Itoophiyaan carraalee biizinasii hedduu jiraachuu kaasaniiru. Biyyoonni lamaan hariiroo daldalaaf investimentii sadarkaa olaanaatti ceesuuf abbootiin qabeenyaa Turkii hojii investimentii Itoophiyaa irratti akka hirmaatan waamicha dhiyeessaniiru. Itti aantuun hojii raawwachiistuu olaantuu dhaabbata investimentii holdingii Itoophiyaa Yaasmiin Mubaarak gama isaaniitiin filannoowwan sochii investimentii Itoophiyaan qabdu seerota haaraa jiraatan irratti ibsa kennaniiru. Itti aantuun ministeera daldalaa Turkii Mustaafee Suzaa Itoophiyaatti filannoowwan investimentii hedduu jiraachuu kaasuun giddugala gabaa Afrikaa kan taate Itoophiyaatti invest gochuuf faayidaa olaanaa qabaachuu eeruun ragaa ministeera dhimma alaa irraa arganne ni mul'isa. Naannoo Oromiyaatti alseerummaa qorichaa buusaa hambisuuf hojjetamaa jiraachuu biiroon fayyaa naannoo Oromiyaa ibsee jira. Dabatu kana akka taatu dhiyaata. Naannoo Oromiyaatti alseerummaa qoricha busaa hambisuu hojjetamaa jiraachuu biiroon fayyaa Oromiyaa ibse. Naannoo Oromiyaatti qorichi tolaan kennamu karaa seeraa alaan hawaasaa maallaqaan gurguramaa jiraachuu itti aanaa hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Tasfaayee Sababoo ibsaniiru. Biyyichi rakkoo kana furuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin magaalaa Shaashamaniitti mari'ateera. Kannichatti gandoolii 1,000 ol siqan dhibee busaaf saaxilamoo ta'uu himuun kanneen kuusaa qorichaa seeraa alaa qoricha kana eeyyamameef tola kennamee gurguraa irratti harkaan fudhachuu jiraachuu itti gaafataman. Waajjira fayyaa magaalaa Shaashamannee obbo Sultaan Huseen dubbataniiru. Bara 2030 dhibee busaa dhabamsiisuuf hojjetamaa jiraachuus heerameera. Godina Baalee baatiiwwan kurnaan darban meeshaaleen daldala seeraa alaa akaakuuwwan adda addaa qarshii 70,000,000 ol tilmaamu to'atamuusaa waajjira daldalaa godinichaa beeksisee jira. Ta'uu kana akka ta'an dhiyaata.
Godina Bale, Bati Wan Kurnanda Bani Meshale and Dalla Sera Alaka Kuanada Daka Shi Miliona Turbata Molsiku, Tota Musa Wajerik Del Delagoni Chabi, see, Tikafama Wajerada Godina Bale, Ade Musina Abdullah Akajeti, Wajerzani reformed the Daoji Roll, Chunal Serumada Lagoni Chakeset, Akan Babalane, Ojija Jabesa. Ojetama Jraju, Imeru, Bati Wankur Nander Banito, Jikin Dominano Jetame, Meshale Kotrobani, Karshi Miliona, Torbata Motel Mamu, Totamu Casaniro, Meshale Totaman Kesa, Eletrosi, Ufatabunda, can name Bro Keset Akargaman, Himeniro, Adagudinabale, Abana Dim Sagal Mesa, Ken Hayamadala, Obo Abdul Hakim, Marigamasaitim, Bati Wankur Nander Banita Gajalagal Mesa, Hayama, Ra, Karshi Miliona, Lama Tukalam, Ulgalita Usa, Himeniro, Abdelda, Sierra Alara Tiboban, Kuma. Afri fi dibba tokko soddomi torba irratti tarkaanfii seeraa fi bulchiisaa fudhatamus himaniiru. Paartiileen siyaasaa naannoo Sumaalee keessa socho'an waloon hojjechuu waliigaltee irra ga'amu dhagahamee jira. Paartiileen siyaasaa naannoo Sumaalee keessa socho'an waloon hojjechuu waliigaltee irra ga'anii pirezidaantiin naannoo Sumaalee obbo Mustaafee Mahammad kaleessa miseensota mana maree waloo paartiilee siyaasaa naannichaa waliin mari'ataniiru. Maricha irrattis paartiin badhaadhina dabalatee adda bilisa baasaa Sumaalee lixaa. Parti bilisumma fi walqixxummaa paartii gamtaa dimokiraasii bilisummaa akkasumas paartii federaalistii Sumaalee irraa hirmaataniiru. Paartiileen kunneen olaantummaa seeraa kabajuu sochii siyaasaa karaa nagaan hojjetamuu dhimmoota naannoo fi biyyoolessaa biroo irratti mari'ataniiru. Kanaanis paartiileen kunneen nageenya naannichaa eeggachaa misooma irratti waloon hojjechuu waliigaluu kominikeeshinii naannichaa irraa odeeffanne. Godina Gojjan baatti dargaggoonni fedhii isaanii raayyaa ittisa biyyaatti makamaa akka jiran himamee jira. Kana akka ta'utti dhiyaata. Godina Gojjan baatti dargaggoonni fedhii isaaniin raayyaa ittisa biyyaatti marsaa lammaffaa gaggeeffamaa jirutti makamaa jiraachuu himameera. Dargaggoonni godinichaa waraana biyyaa isaan tajaajiluu barbaadanii gara dhaabbilee leenjiitti ergamaa jiraachuu himameera. Dargaggoonni Mallas Ashannaa fi dargaggoo raayyaa ittisa biyyaa makaman keessaa tokkodha. Abbaan isaa raayyaa ittisa biyyaa keessa tajaajila akka ture ibsuun dargaggoon abbaa isaa biyyaa fi uummata tajaajila akka jiru ibseera. Obboleessaa fi hiriyoonni isaa dabalatee har'a galmaa'uu isaanii ibsaniiru. Imaanaa abbootiin keenyaaf fudhachuun biyya koo eeguuf raayyaa ittisa biyyaatti makameera jechuun himee jira. Hoogganaan kutaa nageenyaa fi tasgabbii godina Gojjan baa Ababaaw Ballata hamlee fi fedhii dargaggoota godinicha biyya isaanii eeguudhaaf agarsiisuu dinqisiifachuun bara 2016 qacarree waraana ittisa biyyaa marsaa lammaffaan dargaggoota aanaalee 18 bulchiinsa magaalota godinicha keessaa gara raayyaa ittisa biyyaatti makamuusaa himanii jiru. Akka odeeffannoon qajeelcha komishinii mootummaa godina Gojjan baa irraa arganneetti humna namaa raayyaa ittisa biyyaatti cimsuun dargaggoota ogummaa kabajamaa akka qabatan gochuun hojii hojjetamuu akka itti fufu obbo Ababaaw Ballata himaniiru. Ministeerri muummee Israa'el Beenjaamin Netanyahu haleellaa qilleensa Rafaa keessatti dilbata darbee raawwatee namoonni nagaa baay'een ajjeefamullee waraana Hamaas irratti jalqaban akka itti fufan kakatanii jiru. Dhawwatu kana akka ta'anitti dhiyaata. Ministeerri muummee Israa'el Beenjaamin Netanyahu haleellaa qilleensa Rafaa keessatti dilbata darbee raawwataniin namoonni nagaa baay'een ajjeefamullee waraana Hamaas irraa jalqabame akka itti fufu kakatanii. Akka ministeerri fayyaa Hamaas hoogganaan jedhutti yoo xiqqaate namoonni 45 ajjeefamu. Namoonni baay'een immoo gubachuu dabalatee miidhaa qaamaa irra ga'u himeera. Paarlaamaan Israa'el irratti Netanyahu yeroo dubbatan halellicha badii qaqqabee carraa gaarii hin turre jechuun osoo kaayyoo galmaan hin ga'in garuu hin dhaabnu jechuun himaniiru. Akka isaan jedhetti Israa'el namoota nagaa eeguuf jecha hanga danda'ame of eeggannoo barbaachisaa hunda ni raawwattii jedhu. Humni waraana Israa'el kanneen waraana irratti hin hirmaanne miidhuu dhiisuudhaaf tattaaffii guddaa taasisaa jira jedhu. Manni maree nageenyaa Israa'el gaaffii Aljeeriyaan haleellaa Rafaa irratti kaastee irratti mari'achuun koora ariifachiisaa gaafa qibxataa waamee jira. Ibsa gaafa wiixataa baasee tureen hoogganaan olaanaa UN Antonio Guterres haleellaa raawwatame namoota nagaa lola irraa baqatan ajjeesan jedhaniiru. Haasaa Netanyahu taasisan kun namoota maatii isaanii gaafa onkoloolessa 7 Hamaasii jala fudhatanii qeeqanirraa geedha jedhaniiru. Maatii isaanii deebisuudhaaf jecha waliigaltee raawwachuu diduu isaanii komataniiru. Rafaa keessatti jiraattonni loltoota hin taane miliyoonaan tokko ta'an baasniirraas jedhaniiru. Tattaaffiin hammas dandeenye ni taasisnaas jedhaniiru. Egaan turte keenyaa oduu isaatii kanaaf qabannee asuma irratti xumurre irraa qophii keenyaaf hin hojjin turte gaarii.